Yaa Rabbi laafina kootiin sitti himadha. Malli nan baasuus mala dadhabaadha. Fedhiin kiyya guddaa yaa Rabbi guddaadha. Atummaan hojii too narraa jaalatuudha. Duniyaa akhiraati. Kai majamara kan garan. Qixaaxa irratti siin deeban majammarattee maaliif? Funyaan inni uratte sina. Maal karatti takkaan hangarreeti. Asii ol uratte. Na maal waa jaan ajnabi maal waa jaa keessa rara astaghfirullah nama guddaadha bar. Karratti na gara jetti. Kaayiroo jirtaati. Taap godhaa gaa isin gargalchina. Rabbi jedha taap godhaa gaa hin galatu. Salaata subii kana. Eh? Bannaa taachu taappii godhaa gaa hin galatu. Taap godhaa hundi keessan taap iskiriin godhaa. Si asu. Kaayigaa. Akkamatti kaaniin gangalatan bara siree. Ani kun doktoriidha akkanumatti ol kaatee naa gangalatte maal rakkoo qaba? Mudii natti hin qabatirree. Eh? Mudii natti hin qabatirree intala akkana bareeddu tana. Maal jechuun? Ay. Mudii natti hin qabatirree bakka. Ijoollee taataaf naa godha nama meeqaa na jala jirtaniif ilaalee ka. Arra si mo'achuun qaba bakka. Ana moo? Ililli afur naa kenna. Ililli afur. Thank you sabboontu. Mee abaaboo naa kenna. Idris hin jirta gurbaa? Filaawarii afur. Ililli afur naa kennaa kan. Takka takka qofa. Takkaa nu jaalladha. Galatooma takka naa guuta. Filaawarii takka naa guuta. Oh thank you galatooma. Baaliyyoo. Faabbii. Dees dabilii. Sii guutee? Naa baname. Dabilii. Dees dabilii ijoollee dabilii. Jabaatti bakka ka dabiliin sii banamuu eegale rabbi sii dabalu. Hin jettu waa. Dabilii. Fechalaan Gaas bananii. dabilii. Oh sabboontu thank you galatoon bareeddutu. Gaas dabilii. Thank you galatoon bareeddutu. Ara dabilii baay'ee. Thank you. Bira jirti. Na nyaatan dabilii. Dabilii na dhaqqabe. Gurraacha koo. Nuurilli. Thank you very much. Thank you sabboontu galatoon bareeddutu. Idris deebitee biyya keetitti. Gurree koo. Leenca haarawaa naa kennitu. Leenca haarawaa eenyuun naa kenna ilmoo wajjin. Osoo nuti leenca takkaan fuudharraanuu osoo ka duraa sanuu takkaan argatin ati leenca sadaffaa argatu deemtaa miti. If ajjeesuu malee homaa nana. Dantaa keeti kaasi silaa nama waggaa 27 barate hojii tafa akka ta'a erbe amma kan osoo taphataa jirtu kuma takka sii kennan an taa'ee haasayaa tumaan ture kuni hayyuu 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 biyyaati ani makiinan kun qurxummiin kun mana keessa fiigaa ture. Anumaa taa'ee haasa'aa jiru sitti haa himani dhaqaa itti hima. Makiinaan diimaan kun kan isin sirratti isin arganne qurxummiin kun. Yaar godha nagaamee yoo rabbi fi. Tiktookii kiyyarra illee jiru anuu makii kenna jedhee dheengadde barbaadee dhabe. Maal abbaa kennatti taana maaliif nu cokkoran hin jiru wallaa kiyyarra illee. Dheengadda makii kenna jedhee barbaadee dhabe. Amma namoota jechuudhaati. Sabboontuu yoo si bira jiraatte si mo'achiisuuf mara jabduudha. Deemte moo jirti? Deemte. Gangaladhu kaasanii isiin si bira jiraaf callise. Egaa isiin si bira deem. Kai. Okay nin gangalata. Qoy gaga hadhumatu. Kai yoo sabboontuun si bira hin jiraatin. Hin jirtu sabboontuun. Galatoom dhugaa. Maal sobde nunu? Maal sira eenyu akka himan beektaati. Amma qixaata sabboontuu galatama walaa bareedu tiya. Qixaata Best naan of jette three. Best of three dha obsi. Okay karaa karaati. Yoo amma namoota na adabda. Yoo an si moo'e tokko itti deebina hundi keessan taappii naa godhaa guys. Laa qixaaxa kiyya fudhadhu asli. Ati dhiyoo tana adabuun turre. Ma gurraan hin dhageettu taphan beektu ina best of three taphanna amma yoo namoota na adabda yoo an amma si moo'e mallayaa yaa tokko itti deebine na adabda. Okay. Dinaraas natti himaa turte ati. Tole. Shaaratuutaa kana keessatti miila si cabsaan qixaatii badaa na adabna. Kanam. Shaaratoota irratti liphii xiyyaa nan agartu. Mormi gummaa si babbareeda waa jaalatte. Eh? Naan kofalchiisin gaa maalin jaaladhe morma kiyya duraa rabbiin na uume gaa uumeen na kaaye maal. No. Irraa bani. Ban. Mee bani irraa ilaalla bannaati. Hojjattee hamaa akkatti ilaalta. Akka waan dhiirri gangalataa bulee fakkaata hin bareeda. Dubartii yoo dhiirri morma kana jala gangalataa bule ganama beektaa hin magaalata akka dhadhaa dhadhaa baay'ifame. Akkamitti Lakkee nuti dhiira nuti waa dhiira quba hin qabnu lakkee. Waggaa meeqa keessa osoo dhiira waliin argin? Amma haasaa akkana dhiisi laata. Gaaffiidha kun. Gaaffii shamarran hundi gaafatamtu ati eenyu ol taatee miti deebise. Taatuma kiyya fudhadhu mee. Gaaffii silaanaas gaafatuu danda'u. Waggaa meeqa? Waalaikum salaam kiyyaa koo jirta? Nagaa fayyaa keeti. Anaa jiraatu mootii. Waggaa meeqa osoo dhiira waliin argin? Amma nyaadhame gaa. Maal si nyaata anaa ijoolleen na jala yaate? Ni kuttee. Gurraachaan Na jala jiru. hidhaadhaan mul'atu Idris baheera. Ililli afur naa kenna guys. Rabbi nama nuu fiduu mala. Ililli naa kenna. Guys ililli naa kenna akka intaloon kun nan adamne. Yoo jalaa miliqillee natti bootti karaa gubbaratti. Bakka geete hundatti haasofti biyya tokko jirra. Ani baqataa mooyamuu caalaa du'uu naa wayya. Wallaahi. Filaaree furnaa Mana geete hundatti bar aslii mooyadheetti inni jalaa miliqe jettee haasofti as jirtu biyya kana. Amma hin qabu bar. Hidhiin kee akka hidhii diyaasbooraa calaqqisa. Hidhiin baqataallee calaqqisuu eegalee alhamdulillah. Maal dibatte? Mana xirii godhatte. Biyya kiyya Kaayiroo mataa ol qabde bargeedee akkatti boontee jettu kan OPDO dullatti fakkaatte. Wallaahi gizee isin baqattoonni akkatti fataa jettan kana haranatti tola bar. Mee xiqqoo fataa jedhu foon mee mana xirii fidee. Gaa'is dabinnoo mannaa taachuu amoo yadhuuni. Ee akkasi booni ta'a. Dabiliidha shabaab. Ara maraa baluu dabinnoo. Abaaboo dhabnaan kunne yaa. Isuma duraa sana akkana na Minaraa caalaa jabaadhaa akkuma biroo ol dabarta. Kiyyaa koo welcome mangistii mootii nama baga nagayaan naa deebite bannaa tuddaatti biyya galtee daffaramne. Hin deemte si bira sabboontu. Deemte. Kiyyaa follow naa godhaa guys kiyyaa follow naa godhaani qaalii kiyya kana. Diinaraas kiyyaa bal'axee safaree ልጅ jirta ante follow naa godhaani. Na dhaga'i kaa. Thank you galatoma. Taaptaa mana godhaa Na dhaga'i. Ah. Na dhaga'i amma. Hiriyoonni kiyya jechuun ijoolleen Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa jiran natti soddoomuu barbaadu. Aya. Ati heerumaaf qophiidha si gurguru. Leenca abbaa furnaa kana. Leencan heerumtaa? Eh? Haa ilmoo fi haadhaa fi haadhaaf ilmoo sanii fi kaduraa sanii fi katana. Leenca afur sii kenninaan maal jechuun fiqiriin leenca jijjiirame? Fiqiriin amma fiqiriin ana bira qurxummii shanii fi. Tokko si moo'e abbaa kana moo'e adabamu. Okay bakka. Takka takka. Kiyyaa koo. Oo. Lakkoofsa keenaan ergitu sila keessan. Wal dubbifna. Rabbi biliyeena bakka si haa buusu mootii kiyya wallaan. Duniyaan tee walaa hortu. Rabbi si haa milkeessu. Milkaa'i waan ati milkoofteen haa wallaalan. Iftu Deennesh. Diyaasporaa miti baraan Kaayiroon jira baqattuudha maal asirra. Ati ijoollee biyya kam jiranitti heerumuu barbaadda? Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Yuuroop kana keessa qotee bulaa biyya. Aan keessa jirutti heerumuu fadha ni beektaa? Ka biyya jiru. Naggaadee moo qotee bulaa? Mangi saratenyaa? Qotee bulaa. Abaarsa qabdaa namitti ati? Kanaadaa jedhu. Kanaadaa maaliin jaa? Kanaadaa hin jiru. Abaarsa qabdaa? Namni tokko qofti bana gaa wayii. Manastirii lama manastirii ija keetti irraa san lama bana kana. Manastir. Lama naa kana akkanaa kana. Itoophiyaa naa bani usi. Bani bani ni Libbii bana. afur guys. Manastirii lama libbii afur. Spir challenge manastirii libbii afuriin banama. Tapha dhumaati kun. Kiyyaa koo naa gargaara ni bannata. Oh jeneraal. Mara lume. Tapha dhumaati. Algarra jirtaa sila. Kursi akka teessanii sana bitaa. Billaalee kanaa banaa ni bantanii 500. Astaghfirullah alazim. Kursi akkanaa feeta xiyya tana sii kennu. Sirraa bitadhu. Laa laa toluma sii kenna jechuun yoo guyyaa tokko ijaazaa na buute illee rakkoo hin qabu. Dabiliidha tapha dhumaati ka adabbiiti kun tokko tokko wal moone. Muudii sitti qabatte si biraa kutte sabboontu. Dalaydee kutte. Gaayis kuma bira ol na dabarsa jeneraal galatoomi bakka hin ga'a adabbi hiyyettiidha. Sabboontuun guyyaa wayii Umar Oo kiyyaa mangisti guyyaa tokko Umarii fi Muddiin osoo waliin taphatan leenca muddiinii kennite Umar mooyame osoo taa'aa jiru moosise dasanii bakka gahetti hundatti yoo wulii kiyya argite aduma moosisti. Wulima kiyya yoo argite. Sillee osoo beekuu baatte asiin na bira dhuftee yoo an geemii taphataa jiraadhe achi tartee achi as na moosiftu dasani. Ani warra akkana na godhe tokkotu akkana na godhe faamii tokko taphadheete. Namni na sheer itti godhadhee achi dhaqee achi na moosise. Aareetuman imimmaan bubusee kee biraa kutee irra jala baafadhe. Karaa dhaabee. Maaliif boottare? Ni naaraa laata. Na keessaafuu namni na irratti sheer godhadhe faan dhaqee yoo nama irra dhaqee nama san taphachiise boo ni naara hin danda'u. Ana ammaa achi ati sheer na godhate akka artu. Sheer natti godhu namaati. Ati takkaa sheer sirratti hin godhanne ree asli. Usi gastii irratti guyyaa lama guyyaa sadii qurxummii naa kan ta'e garuu. Gizee abdusee hojii taphatu sheer natti godhu abdusee kenna. Sibira dhufee ka'ee si onnoo kenna. Haati adaba. Qoy abdusee waan jaalattan hin nyaanni dhuguma. Abdusee kan mee? Doktorii as ka biyya Chaayinaa waliin ture san. Hin dhageenye. Kaleessa inni eenyuun lubbuu jedhaa ture toora magriibaa kan. Ani abdusee si beekaa. Tun hojii keeti doktor jedha jeneraal illee. Jeneraal guyyaa tokko isheen natti godhatee faallaa isaa nama isaa isheen natti godhate dhiisee nama biraatti kenneedha yaadate. Anuu yoo isheen natti godhatan akkasi nama isheen natti godhatan dhiisee kan biraatti kenna. Inni wajjin jiru. Taraa afur akkas na godhan. Dheengaddallee solooloo mucaa xiqqishoo takka solooloo ka jedhu. Ani wajji taphaa torba mo'adhee jechuun gizeen dhufee anaa nama wajji taphachuu jiru tapha meeqa na moosisee lolli jissa harkaa na fuudhe. Okay. Mudannoo baay'ee qabda jechuun. Ee wallaahi. Rabbi rahmata si haa godhu. Mee amma fedhuma keetiin ka'ii nu adabimka. Guys taappii dha godha. Wayne biraa deemuuf ture. Gizee kennaa fi ijoollee achi jirtan baalla. Tap godha, guys. Akkanattiin doktora irratti ilaal uffadhee ta'a laal haa diyaaspooraa fakkaadhee, bismillaahi. Rabbi sharafa kee ol kaasa. Rabbumaa gubbaanas jira bar. Nama Rabbiin gubbaa ol qabe eenyulleen taanaan namni gad qabuu danda'u hin jiru. Doktor Asli. Heerumuu qabda garuu. Doktora waggaa 7 moo waggaa meeqa biyya Chaayinaatti isinii barateen tapha 7 lama miti taraa 27. 27 barateen tapha sadii hojii taphadhee, tapha lama isa moodhee, tapha takka qofa namoota. Bismillaahi laame. በጣም ያሳዝናል። Oduu gaddaati kun. Akkas doktora keessan anaatti tokkanatti ilal irra deemuu jira nagartanii. Miira keessa bahi, haadhoo. Miira kasaa maaliin baaduba si moodde, si moodde bakka. Kunuu bara adabbii takka. Si mo'achuun kiyyaa kanaaf adabbii takka si gale. Ee, asli dhugaa adabbii naa fudhadhu, wallaahi adabbii naa fudhadhu. Adabbii lama na si dhiise waan ta'eef kayitii gangaladhu. Ani immoo taayetiin inni si gorsi waan si jees godhi si jaa, ati immoo inni gangaladha. Yalla kayi. Jamiil. Maa kaata? Gangaladhu. Shaayii fidi bakka eegagaati. Bilaw itti muddi. Jinniin si hagan qalchu intala halkanii gangaladha. Guys, ababaa afur naa kenna. Laura afur. Ababa, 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 ababa. Qullaa jira, qullaa maal jira kun, huccuu miti. Ababa afur. Another rose. Naa kenna. Guys, ababa afur. Namni biraa tokko. Danii barumsa deemtaara maal rafin? Wayi nama tokko qofa naa kenne. Dachaas galatoomi. Dabni jaamu. Galatoomi, dachaas. Riba kaate? Shabaab, double ነው. Maal jechuu? Ammas hin dandeenye warqa. Arba guddaa tokko. Harka kanneen. Yeroo jalqabaatiif arbinaa kenname, wallaahi jeneraal baay'ee galatoom. Obsa, how are you, man? Long time sin agarre, eessa? Obsaan kun single dha moo double dha? Yoo single ta'e si gurguru. Jeneraal, Obsa, all of my people, galatooma. Asu. Asu. Maal jettee, doktor? Obsatti si gurguru single fakkaata. Obsaan single dha. Maa shari'aan gaafuritti yoo qabaatellee maal koo argatteeti. Inni heerumtaatti. Akkuma mudhiin hidhatti itti fufee jira. Uuy. Ah. Abshir, abshir. Amma Akkuma rifannetti irra rifatti jira. Nama leenca sii kennu dhadhee irrifatin. Rakkoo rakkoo. Shaayii waan irratti kana irratti irratti. Namni leencanaa kan inni jira addunyaa kana gubbarra waan dhalatee onatti fakkaata. Leencan arganne ati. Wallaahi asli guyyaa takka leenca argadhee miti. Ilaan miidiyaa kana gubbarra jiru. Anaaf sii kenna bakka haadhoo. Ani bakka takka qalbii na jalaa cabuun barbaadu. Leencanaa kan kalee takka gurguree si kafalaa asli. Waan takka kafalli takka hin barbaachisu. Namuma keessummaa biyya alaatti irraa Ameerikaa, Kanaadaa kanarraa dhufa, warra akka Obsaa fa'aa, warra akka Jeneraal fa'aa sirriitti naa keessummeessita malee homaa sirraa hin barbaadu. Kalee hin barbaachisu. Ishii? Deebiin keessummeessa. Miisuma san leencuma san fide. Maal giiftii hin argatin. Amma deemaa, nama leencaa haarawaa ilmoo wajjin naa kennu naa barbaada. Leenci haaraan sun dhaltuudha garuu. Dhaltuudha mi? Leenca dhaltuudha. Sagaleen kan dhaltuu fakkaata. Jeneraal mee ati akka nama jeneraala tokkotti koomentii godhu dhaltuudha mi leenci haaraan sun? Leenca haaraa. Abbaa naa kennutu share naa godhaa deema. Leenca dhaltu. Namni leenca haaraa seenaa faana seenati jechuu bar. Seena. Si baate argite? Keessaan qabu leenca haaraa yaa. Tiktookiin ijoollee garii keessaan qabamu. Seena. Si baate argite? Tiktookiin si baate fide bar. Ee bara jeneraali qalbii na dhaabaa jira bar. Waraabadhu jedhee. Haadha seenaa siif seenaatti argite tiktaakiin fide. Onnoo itti godhe. Nuu kenname bannaa. Nuu kennime jette. Maqaan leencaa haarawaa seenaa haadha seenaa ta'uu qaba. Doktorii keessan. Gastii banii jettii bar. Mee amma ati fa'aa Ameerikaa jirta leenca haarawaa naan kennitu? Maal qaba gastii bane? Leenca haarawaa naa kennaa. Yoo naa kennita yookiin nama kennuu danda'utti share naa godha. Ammas jecha Abbaa Bakrii si odeessu, wayita Khaalid murtaddee biyyaa balleessu, gaafa walitti aansee Rabbi isa milkeessu, yeroo inni mu'mintoota mataa ol qaba.